jaartiin isaa yoo galaana dur kutee deebisuu dhiisi yoo inni galaana Itoophiyaa deebisuu dhiisi jaartiin isaa jalaa sokkitee inni galfate sheekanaan hin jinzii gale amma waan haaraa isinii qabannee dhufne akkuma beekamu amma dura waa'ee galaana kana gartee ni kijiba namichi buufaadha nagahuma gartee oggii khiniina dhuge gartee khiniinni kun wanta miirasaa kana ol kaasa sii galee amma nama farshoo faa dhugum beeytanii farshoo faa jimaa faa oggii qamaa'u namni bar fooqii tana jaara sii galee khiniinni kun rifee mataa isaa buqqee kana walit deebiseeti sii galee disorder godha wanti kun gartee order khara biroo kennu khara galaanaa kennu khara shimallis faacha kuchisa hoggiin shimallis arrabsa hoggiin kaabinee arrabsa hoggiin waan birootii dubbateeti ama fakkeenyaaf dhiyoo maal godhe dubbii dirre dhawaa san maal godhe namichi walqaayit gaafate namichi walqaayit gaafannaan already sammuun isaa disorderiidhaami sii galee sammuun baqaytee jirti waan dirre dhawaa duru dhufee jechuun waan dirre dhawaa gaafatan seesi inni dirre dhawaa raasa sii galee so saniifu namichi mataan disorderi hoggii khiniina kana hedduu fudhate khiniina kana fudhate dhufu hoggii dhufu khiniina kana hoggii hedduu fudhate mataan akkas tahaa jechuudha so saniifu garteega akkuma beekamu amma dura lafa dhiitee huuy je'ee maraatee qabaa ganna dhiisaa way Itoophiyaa hagare akkami galaana dhabde way meena dhiisaa eeltiraa tana beekamtii isiin arkatte waraqaan takka nu bira hin jirtu maaltu beekamtii kenneef mootummaa yeroo sanii fiifu riphee lolaadhaa seeraan hin filamne hayya badaboo warri ka jaala khiyyaa Ahmad Jiloo kun najala isa jalaa fuudhanii way galaanni nuu dhufe Sheekhanaa Hussein kiyya galaanni nuu dhufe way amma qurxummii an qurxummuma halluuna ajaa'ibaa kana gartee jaallan kiyya kun fuula keessaan na dhawanii je akkanatti horiyaan gartee siyalee as ga'e bir namni duru halluuna kana hunda hunni nama wallolee jira jam finfinnee tana halluuna waaddiitiin fedhan halluuna bilchaatiin fedhan janii duru halluuna baara diimaa kanarra wallolan janna mazmuuriin galaanoo jettu sun farshoo quuftee siigale aboo hin tahu wanni hundi seeraa fi heera qabdi wanni hundi adeemsa keessa darbamtee dhayxu qabdi wanni kanuma lafaa kaatee huuy jettee iyyitee fiddu hin jirtu sigale dubbii galaana guddaa kana dhiisi dubbiin tala takkaatu namni oggii wal fuusisuu deemu intala takka duran ilaallata achi boodanii manguddoo erga isi dubbisa eega isiin marhabba jette sigale manguddoo ergata kunuu garate proosisa keessa darbamu qaba sigale intaluma takka wajjii bultii jaaruuf gurbaa tokko wajjii bultii jaaruuf proosisa keessa darbamu jira yaa maraataa keenya akkanuma lafaa kaatee gartee beereef duratti akka Sheekhanaa Hussein beera kana ifiin tarriseella beera kana ija keessa laala beerri hujirraa nu ari'a jedhanii harka kana shoo ana maduro waan viidiyoo takkaan isinii waraabee ture yoo yaadattan ta'e inni nu shorti memorii isiniin jee waan yaadattan waanatti hin fakkaattu anumaa isin yaadachiisa paarlamummaan arra galaana fudhanna je'ee akkatti harka shaa godhu kun bakka galaana san dhiifnee guyyaa inni jee yoo harka shaan goone qabadhaanaa ta'an isiniin jechuudha dubbiin tiyya sun dhufte amma galaana je'eeti gartee asii gartee qiyaamaan kaa'ee girgirii kaa'ee miitirkishoon itti baatee wuy jee baxaabbaxamee eeltiraa hunda iyyisiise amma kunoo addunyaa guutuu jala akka ijoollee xixiqqootti huccuu yaafatee gangalachuu jira jechuudha gangalachuu jira barnamichi kun nurraa bahee hogii jettan itti qaanfachuu qabdan boona makkanaan nurraa bahee nuti nama akka Jaawar Mohammed faan nurraa bahee malee nama kompiitaraan biyya alaa tana taa'ee wayyaanee addunyaan guutuun harkatti kennite zeero deebisisan sanfaan nu keessaa bahee jennee yoo dhaadanne malee nama akka Marroo Dirribaa
ta'aabaa gartee faffacaatee dhumtee daawwiti ibsaa dinnichaa qochisiisuu ture tana ziggodhee jaaree woboo arra gartee dirooyinii horachuu qabna jettee mari'achuu jirtu tana uume nama kanaafaan nu keessaa bahee akka taayee danda'afa ka bineensa dura dhaabbatee gartee bineensa sanii likkii jeyna akkasii goota akkasii leenca akkasii nu keessaa bahee jettanii yoo dhaadattanii rawwayyuu rabbi sodaadhu kana gartee akkanuma galaanoo jee maraata. So amma ajandaa kiyyaarra deebuudha. Akka sheekanaa Huseenitti beera keessa taa'ee iyyuu ture. Dubbiin akka inni jeen taanee jechuudha. Hoggii waraana isaa gamaaggamu seennu waraanni ni hunjiru. Waraana kaan fannoon fitte, kaan waboon fitte, kaan gartee qawwee gurguratee qote namni adda addaan babahee jira jechuudha. Namni waluu quban qabu hoggii waraana gamaaggamaa naa fidaa jiru barxiyyiitiin hunjirtu. Baro xiyyitii footaati waraanni kumni dhibbii kara seenee humbeeynu. Hinduuna du'ee gabaasni nutti hin galle madaa'ee wallaa nutti hin jirru si gale baro waraanni nu amma ija baasifne hay waraana maaliif oota bar maallayni nu baankii hin jiru diinaggee nu hin jirtu hay abadaboo amma albahe almaa kofoo albaatii guute gaasii gale amma qiyaamaan isa qaban yaa rabbi beera keessa taa'e lallabe isaayyaasii natti aare wayyaa rabbii kiyya isa na kaayyette amma keetti gallakkisee maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha si gale maayikoo ruubiyoo dawwalee jechuudha maayikoo ruubiyootti hoggii dawwalu maayikoo ruubiyoo yaa obboleessoo jeen mee maaltu si amanee waan ati jettu fuudhee isaayyaasi dhaqee walitti si araarsaa jeen si gale isaayyaasii waliin na araarsi eeltiraa waliin na araarsi ollaa kiyya waliin na araarsi wa isaatu kan na jaaree isaatu gartee wayyaanee na hojii cabse isaan maarree naa godhe isaan miitirqishoo naa godhe si gale yaaboo rabbii ji'iitii isaayyaasii waliin na fite yaaboo ati mataan kee disordariidha si gale yoo arra waa namaan jettee namni dhaqee waan san dubbate boruu waan biroo dalayda nu dabri jetteen Ameerikaa itti gallakkisee qaallitti Ingilizii dhaqee si gale qaallittiin Ingilizii same thing maaltu si wajji dubbata mee maaltu si dhagahee maaltu si amane waa meeqa nuun jettee waa meeqa gante wabo wajji araarame jenneeti gartee ammaan araaramee fixee azdeebe jettee gargaarsa fudhattee kuttee maallaqa dirooyiniin bittee nama fixu jirta mee maaltu si amanaa miti nu dabri janiin UN waraqaa barreessee UN waraqaa barreesse UN tokki waraqaa barreessu UN nu dabri jetteen achi William Ruto jaldaqee kufee jechuudha Kenya jala dhaqee kufee rabbii ji Isaayyaas aboogaa naafi ati ollallee an harka waasin darbu si gale an harka waasin darbu dubbii teetillee amane an dubbii tee xayyaara gartee Keenyaan pirezidaantii juu asii kaasee Isaayyaas biran dhaqu mee jila tokkoon si erga jee jila san ergeefi si gale jila san ergeefi Isaayyaas maal jeeni way dhageeysan isin Wait. And dubbii Isaayyaasii turre na ajaa'ibsiisee. Dubbii Isaayyaas maal jedhe? Akkuma gabbee albeessanitti albaatii sana arraabuu qabaa. Tanagaa qawwee kurola. Laal waan hin beeynu ayyoo harkamaa duraan fuutaa jejan qaallicha albaatii akkana qabeelaa. Tabu deemtu tan akkanatti karaa sagaraatiin fiigu jaartiin soddaa irriba kaatee hawwi ula karaa razza wallaaltee jetteetuma harka kana qacamu girraa gootu dullatti ijumatan jennaan si gale bub jennaan fuudhee kutteen albaatiin dullatti albaatiin qaama dhiqatte tan akkatti chilaaleeti waan hin beeynu janii ayyoo harkamaa duraan fuutaa jeen jaartii soddaati Ziyal. Wani nan kabeda abdun imbeitu jechu zati be. Ziyal. Isaayyaas way kana jeeni. Akkuma gabbaatee beera keessa teessee paarlama irratti albaate. Baharri diimaan keenya jettee akkuma albaate. Eeltiraa walabummaa sii namni mirkaneesse nuti hin beeynu jettee akkuma beera keessa teessee albaate.
akkuma haadireef kaabinee keessa dhaabbattee albaate akkuma shimallisit dhayitee gartee atiis albay jetteen shimallisis garba diimarratti gartee irricha godhachuu deemna jee wadalli keetilleen dhuufuu fi albaatiin lafa balleessanitti albaatii san arraabii jeen deebi paarlamuma san irratti namicha keeniyaatti himee jira waa hunda barreessee takka takkaan itti kennu akkuma paarlamarra jette san lakkii baharri keenyaa miti tanagaa dubbiin baharri keenyaa miti ka Itoophiyaa baharri kee Itoophiyaati miti ka Eeltiraati ji walabummaa Eeltiraatis nin kijibe malee ni jirti ji yoo akkas jette qofa kana biyyii fi nuti walii gallu sigale yoo akkas jette qofa medaba sorry akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhin amma gaaganaa paarlamaa yaame aboo waan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinikki jibe san kiniinan fudhanne sigale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha bakka takkan taa'u sigale yaa obboleeyyan kiyya baharriin anjeesun gaafas manaa maaniin argamale lakkii zaayiraan ka Eeltiraatii jii jedhaniin sigale yoo kasau baatte sin dhiifnu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe Eeltiraan dhiisuun teessumma sigale nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakkan jirtu gaafa lola wayyaanee garteessi cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moo hattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu sigale jenneetitti iyyinee dadhabne jedhu arra deema arraabi jeengaa ganaa arraabi gaa deemimma amma ganaa hanga gabbaatee ibsa baaftee wanni Eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggoraa kijibninin akkasitti yaa'e sun dogoggoraa haga jettutti Eeltiraan abadan jettee kunoo manguddummaa Keeniyaatis ashafar jettee diddega sigale namichaatu beeytaa muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggii qabatee itti dhufuu hattuun hundi jaba baafte hoggii hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kanaan mataa nurraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godhaa waaniin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayii jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayii jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qallaa akkaan godhinumaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni shimallisilleen gartee shimallisilleen kijiba namaa kijibinaan jee anduraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhenuma godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu ankanaan na yaachisu jira ankanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo
yeroo hunda namni dhugaa Oromoo qabu. Wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaatti dhuguma Oromootiin namicha kana deeggaruu turre. Dhuguma Oromoo saniin nu milkeessee jechuudha. Ittillee milkooyne yees itti milkooyne. Itti cabsinee wayyaaneen no matter what diina Oromooti Oromoo jabaa Oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha. Ifin jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha. Muuziqaa Allah kan. Sigale muuziqaa Allah sanii kan namichiif kaa'u ka'e. Sigala wayyaaneen caccabuun Oromoof gaariidha yes. Wanni hundi daaraa ta'uun Oromoof gaariidha diinnan Oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroo fi mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha. Wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kuttee nuuf gaarii miti qabsoo Oromoof illee gaarii miti jechuudha. Sigale san gaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha. Garuu gaamma tana inni gartee wanni inni godheef yaa'ii haaseetiin ummata diggisiisee galaan hojee mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota. Sigale mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigale galaanoo jechisiisee Oromoon tun shorti mimoorii qabdi gartee Oromoo tana dhumaatiisi buqqaatiisi rakkinasi kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkinasi fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee Oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane Oromoon shorti mimooriin qabdu namni akka Oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka Oromoo waa beekulleen hin jiru garuu Oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi. Nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu. Gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu. Oromoon Abiyyi Ahmad osoo warqii lafa afee fi Abiyyi tufamee jira Oromoo keessa. Warri ilma Oromooti mootummaa Oromooti maarree Oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma Oromootu aangorra jira warri jettan wallahi billahi osoo warqii lafa afee fi Oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde. Hayni Oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema. Guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema. Guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema. Inni kanuma wali galaa deema. Amma gaanuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale Somalilaandi ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte sigale ollaa keenyaa wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin teenya asab nuu deebisuu qabdaadha sigale ati dhiiraami ati jabaami asab abadan nuu deebuu qabaadha akka gaafii ummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tana kijibaan dheengaddaan gaafa inni Dirredawaa juu garte ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin juu waan hin quba qaburraa hin isiniin jechuu jira amma Eertiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba akkuma paarlaamarra bahee lallabesan paarlaamarra bahee wanni nuti jenne sun misteeka baharri keenya jechuun misteeka badiidha wanni godhame sun badiidha je'eekka inni dhiifama gaafatu keenyatti himtee jirti saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti Abiyyi caalaan mas wayyaanee fi Isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti maaliif ji wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi san gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha isaa jala deemee rakkisu jira jechuudha isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaanulaatti cufee ummata rakkisee
dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha. Wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha. Waraana dila akkasillee injiftee hidhachiiftisa dalagaatti baaftu hin qabdu. Saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti. Kanaaf Oromoon sigale kanaaf Oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki kee waba wajjin hayyoota keetii wajjin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha. Amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha. Ajandaa kiyyattiin deema dhageeffadha sirritti. Amma qeeroo dargaggoota Oromoo jedhanii waan takka jaaree hayluun sigale hayluun oofu jira jechuudha. Hayluun oofu jira jechuudha. Hayluu gonfaa jeneraal Hayluu gonfaa mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii batte. Qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha sigale dhaabbanni kun maal jedha miidiyaan gartee bitame ka OMN fi injuu kunilleen obboleeyyan lamaan idduu qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira. Nagee buusu nagee lallabu sun mallattoo teenya. Waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko waan deeggaramuu qabu waan jajjabeeffamuu qabu. Geeruu warra arra gartee naannoorraa haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerootii jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha. Sigale qeeroon goblaa Abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya. Qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo Oromoo guddaan namicha kana. Namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte. Taan bosona galchee, taan qabri galchee, taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee Awurooppaa galee kakka gartee narraahimi lammaa magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajee dhaadatu hundi osoo baqatu Norway galee qeeroo akkasitti adda facaase. Ka qeeroo adda facaase. Ka maayindii qeeroo diige. Ka hamilee qeeroo caccabse. Ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale. Sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti hayluu gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee ni jirtu jechuudha. Uummanni Oromoo gurra isin calaqqu. Warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walitti qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuuf deema bakka hattuu tana isinii bu'a sigalee bakka hattoota amma aangorra jiru kana isin buufna filmaata booda sigalee gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo teessan jaarradhaadha naannoorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha. Uummata keenya qeeroon sheeyxaanin ujaaru hin jiru. Nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaan lallabdu hin jiru. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan. Hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar. Dhuguma warri sun warra sanii mi'atiif gaafadhu. Taayyee dandaa maaliif hidhaa jira? Obboleeyyanii wal finnee wal balleeysinee gahee duutiin iddoo haa dhaabbatu obboleessi obboleessa moohatu haganumaaf hidhaa jiraami. Haganumaaf ilmaan isaa ala facaaniimi. Haganumaaf ilmaan isaa mana qabalee bineensa jalatti mucaa nama sadii baheemi.
sigale maal jee wanni biroo waboo injifachuun dandeenyu khawallolu jiru obboleeyyanii wal ajjeefne wal buqqifne wal gudeenne nu gayaa obboleeyyanii duu qawween haa dhaabbattu hagasitti qilintoo bu'eemi yaadadhu gaalaa lammaa sirra dhaabbadhu warri arra waajjira jaarrate kun garaagarummaan nageenya haabuu je'e taayyeenis nageenya haabuu je ni hidhame warri kunis qawwee obboleeyyan iddutti sagalee qawwee dhagahuun barbaannu je waajjiraa jaaramuu jiraaf dhageeffadha oromooti yan shawwadamina lammaffa Jaawar Mahammad itti gaafatamummaa fannootii fi tawabolleeniin fudhadhaa ijoollee tananiin dubbisaa onnee isaaniitiin beekaa wajjiin haasawaa anaa wajji haasawaa sigale baay'atallee naan baasinaa isin akkuma nagee buuftan qofa nuu hayyamaa qaama sadaffaatiin marii dhugaadhaa ta siyaasaa gattaatii mari'adhaa anaatu itti gaafatama kajee kitaaba gurgurachuu dhorkanii keeniyaa hunda keessaan ariine hin ariine arrammoo qeeroo fi dargaggoota oromooti ijaar waajjira bannaaf janiiti gartee warra dur qabsaawotaa fi beeloytoota ijoolleen ichi keessa dhaytee haa nyaattu an ilma oromoo miskiina tokko haattuu tana keessa makamee nyaatu baga nyaateen jaa akka kiyyatti akka namni waliinaafu kana anoonneen tiyya qulqulluurran kaan garuu sabuma keeti nyaadhu hoggii liqimsitu kara saba keetii garagalii liqimsi qofaan jaan malee wallaahi qeeroon warri amma jaaramtan kunillee nyaadhaarra garuu tokko tokkoon hidhaan hidhamuu teessan tokko tokkoon guuramtanii hidhaan hidhamuu teessan angaafa mucaan sheekaan roobee miskiinni sun kabakkuma ciisu san nama garsiisee boo'u sun sigale achii lallabuun yaa mucaan kun nyaatee tun quufne maarra duultanii sigale mucaan san asumaan sagalee taafisine firii sheekaa roobee namichi kun ni nyaachuutti hin jiraa je nama akkasitti haqasii men jibbiyyaa oromoo anaa siin je an nyaachuutti hin jiraa je nama sitti hime san badaan kasiifiin qabsaa'u jira saba kanaafiin dhukkee teechi taa'u jira je'ee gartee shira sirra dalau badaan barsuun hulaa takkaan harkadhee nyaachuu jira je isinillee hulaa harkattanii nyaadha maaliif amma durallee gatii kafaluu turtanii gaafa wayyaanillee hidhaa turtanii namootaan an beeku nama oromoo biratti gartee kabajaa qabu namaan an beeku hedduun suuraa san keessatti arge wallaahi billaahi ani isiniifin gammada nyaadha osoo na ta'ellee ichi jiraadhu wahuma isaan godhinaan janiin godha kijibni haraame isaan jalaa didaa maal didaa gogaa akka taayyee kennee rabbi isin haa kennu yoon hin je sigale namni akka taayyee ni takkata deema ni takkata dursa garaa kee kana injifachuu danda'u qabda fedhii garaa keetii kana injifachuu danda'u qabda dhala amaaraa kanaas indazaa noo kajuu kana akka lulaa deemu kanarraa if qabuu danda'u qabda farsuu bireedduu tana laatta akkatti waliin dhawanii wanta jedhan tanarraa fedhii tee haazaa kulli shee minal ishqi kana rabni jookan fedhii tee to'achuu danda'u qabda akka taayyee sanii goota ta'uuf dhiira ta'uuf onnii si barbaachisan yoonan lakkaawaniis lafan ciinceessu jettee sammuu teetti dhugaa himuu qabda nama akkas ta'a yooniin isiniin jee hintanni duutan malee hin taatan siyyala isin jiraa keessanii si du'aan keessanuu akkas ta'uu hin danda'u reefi keessanuu ni sodaata waan ta'eef saniifuu wanni isin gootan nyaadha anaa isiniin jee nyaadha garuu afaan abdii alanchitanii liqimsuu teessan kara saba keessanii itti aansuudhaan saba keessan qabsaa'ota keessan waboo hayluu gonfaatii wajjin basaasina gannaqaa wajjin basaasina namicha madaa baaldiitii wajjin basaasina kanneen ummata laa'ina oromoo keessa katabamee jiru akka ikramaa ibnu abii jahal nabi muhammad alayhi salatu wassalaam isaa makkaa qabatee dhaabbatu isaa beeytii rabbii qabatee dhaabbatullee yoo gartan dhiifaman godhinaaf jeesan garteen warra dhiifamni godhamneef keessa jiran kanneen
kanneen fa'arraa ordara fudhattanii kanneen fa'a dhageeffattanii saba keessan abadan hin basaasina. Hin basaasina. Waan irraa harkattan bineensi kun Oromoo nyaachuu jira nyaadha. Garuu qeeroo hadiige sigale qeeroo haballeeyse abbaa qeeroo kanamatti kofalchiise gartee warra caccabee baqee qaatiraatti bulee rakkatee aangoo hoodhoo biyya bulchi jeeni biyya bulchuu wallaalee biyya akka bassoo maraataa nyaattee maammee tokko kana jaabeettaa saayilii bassoo maraataa nyaattee jaabe ay jabana kana jaabe bassoo maraataan bar kana hundattiif naqaa kana hundatti saphii hundatti waa hundattiif naqaa qaamni isaa guutuun bassoo jechuudha sigal biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taana qofa biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taa qoflaan sijjeessa saahibna kiyyasu so biyya akkas godhe namicha kanaa jechuudha biyya kana taate keessatti nima kamna jette diduu sin dandeessan isin dhawan jarri ummata abbaa gadaara shani hirmaadha hoggi hirmaattan waan dhayxaniif ni beektan hariifataa gaayis hariifataa la luqa isaa gajjabeessuu zoon hin ta'e luqa isaa jalaa fuudha akkuma amma sabboontonni godhu jiran kan akkuma amma biiroo keessa sabboontonni hojjechuu jiranii information achi as nu baasan kan keessa seenaa gayyaasa akka namni gariin maaliif itti makaman maaliif itti namni ifiifuu sigale namni ifiifuu wa ichi makame faayidaa guddaa isinii qaba ani osoo makamuu baadhee hiccitii namicha kana akkatti hin baru waan namichi kun Oromoo godhuu deemu akka namichi kun Oromoof faayidaa hin qabne akka namichi kun Oromoof gatii hin qabne gatii kafalchiisuu malee osoo itti makamee sirra kanaa wajji dalaguu baadhee hin beeku wajji seenaa dalagaa rakkoon qabu sigale rakkoon qabu garuu nyaadhaa karaa fira keessanii gara liqimsa dhaamsa kiyya itti aansuudhaan karaa ajandaa kiyyaa deebuudhaaf bahara diimaa wanni jaamu hin jirtu gubii gati lolli garuu ni hafa abadan lola wayyaanee fi shaabiyaatu dhiisuun teenye akka yaada kiyyatti namicha dhiisuun ta'an maaliif namichi kun bokbaaqa namni isa amanu jiru zinnaash taayyachoo jaartiin amma jaartirra namni nama dhiyaatu ni jira huccuu yaafatanii akka dhalatanii wajji rafanii bir namni jaarsaa jaartirra walitti aanu jiru qaallittiin sun isa namantu sigale namichi yoo salaata dura waan siinjee salaata booda waan biroo hojja disorderiin siinjee mataan isaa fayyaan qabu fayyaa dhaba kana gubbaan nama aangoo lubburraa jaalatu aangoo isaa tana tursiifachuuf layniin nin seennin jiru biyya caalaa aangoo isaa jaalataa jechuudha tanaafi Tigreen hin amantuu jechuudha waan Tigree nama inni firraa sodaatu isaa miidhaa yoo arra ozoon mallatteessee karaa deemu jiru waraqaa san qabatee waraqaa mallattoo san qabatee ozoon karaa deemu jiru yoo waan nama isa ifirraa sodaatu san waan isaa miidhaa arke ichuma waraqaa san ammaan mallatteesseen isa bira hin jirtu ichuma waraqaa san lafa kaayetu maareetti kanaa wajjiis mallatteessaa tanaafi Ameerikaan si wajji waan ati nuun jette qabannee Isaayyaas bira dhaynee ifin qaane isinuu janii Ameerikaan jalaa didde Ingiliz jalaa didde Norway jalaa didde addunyaan guutuun jalaa didde Wiiliyaam Ruuttoo namichi kun ollaakiyyaa sigale ollaakiyyaa mee gartee waan dhufuun beekamu gartee antiyyaa waachi dhaqee ifin qaane isu sigale jilaan ergaaf jee jile ergee jee kan prime ministeritti way waate prezidaantiin biyyattii dhaquu didee jile ergee jechuudha Isaayyaas dheengadda Tigreen awwaalte bar Minilik Tigreen awwaalte boollaa baasee masaraa kaa'ee Isaayyaas Tigreen awwaalte bakka Isaayyaasii booda Eeltiraan itti fufan qabdu jee hayyoonni hundi gartee
Eeltiraan jaalattee jibbitee biyyaa'uu ta'uu hin dandeessu. Hoggii Isaayyaas du'e booda ama 5 fi 6 eegu kuni kuteetii Isaayyaas eega kute booda eeltiraan itti fufan qabdu asab akkana deebi'ee hayyoonni hundi eegu jiru eeltiraa san dhaqee soovernetii isi bu'ee eeltiraa san ijaaree jechu haareetti. Arra warri dheengadda eeltiraa warri biyya alaa kanatti xiyyitii walit darbuu ture amma buddeena walii darbuu jira jechu. Nyaadhuu qophaa'e biyya teetii loluudhaaf humnatee baasi janiiti buddeena daabboo walii darbuu jiran jechu. Isaayyaas boodallee namni duraan waliin haasa'uu dadhabe namni eeltiraa arra kunoo sababa gartee qaallichi maraataan kun dhaqee dubbii waliin laaqetti si gale akkuma ati bar namni keenya kun gariin hoggii namicha kanaa wajji waa ololu bari yaadu bar akkuma ati hoggii nuti Ijipti faa poosti goone baandaanuun jettu namni yoo abiyyi poosti godhan eeltiraanis warri eeltiraatii baandaa ja'an iji yaadi si gale tokkummaa biyyummaati walitti uumee jechu warri duraan wal lolu warri duraan harkaa waliin feene shaayii wajji dhugu farshoo wajji dhugu eegalee jechu warri eeltiraa namicha kanaa booda biitti teenya biyya akkam qabaachuu qabnaa mari'achuu seenanii jechu kun Waashingtan diisitti walgahii guddoo godhachuu jirti jechu eeltiraan Isaayyaas booda biyya akkam qabaachuu qabnaa waraana keenya kan akkamiin riifoormii goone waraana eeltiraa godhuu qabnaa kan Isaayyaas kasaa godhate kanaa jaaniiti eeltiraa haaraa ijaaree jechu eeltiraa haaraa ijaaree ka eeltiraa deebisee ijaaree isaa jechu soo eeltiraa addunyarraa aayisiloot gootee gartee wayyaaneen bubuqiftee galchitee awwaaltee awwaala san gubbaa teessee farsoo dhugu jirtu eeltiraachi keessaa baasee arra kunoo Ameerikaan guddoon tun itti bilbiltee waa'ee gaafa Afrikaa isa mari'achiisu jirti. Waa'een gaafa Afrikaa akkam taatiyaa Isaayyaas janiiti gaafa Afrikaa kan dur Itoophiyaan mari'attu. Gaafa Afrikaa dhiisi Afrikaa guutuu kan Itoophiyaan murteessitu. Sana arra gartee kana namni quba qabuu hin jiru si gale. Arra Isaayyaas gaafatu jiranii kan akkamiin gaafatan ka hoggii naannoo Amaaraa dhaqee gale break news abiyyi nagaan dhaqee gale jani maaliif biitti nagaan qabdu jechuudha. Wanni dubbiin break news san wanni itti dhufte naannoo Amaaraa dhaqee dhiiroo ni gala moongaluu yaada keessa seena. Wallagga dhaqee dhiiroo ni gala moongaluu yaada keessa seena. Ogaaden dhaqee dhiiroo ni gala moongaluu yaada keessa seenni hoggii galee gammachuu ibsatanii jechuudha biyyuma isaa keessa. So kana ka ifiifuu biyya isaatuu bulfachuu hin dandeenye. Ka mana isaa qulqulleeffachuu hin dandeenye. Ka paartii mindaa kafaluuf kaadiree mindaa kafaluuf hoogganuu hin dandeenye. Kana gartee Afrikaan hooggani jettee addunyaan isa dubbatti meenaa hime hoggii teessee yaada. So haa miskiina haa waan fedhe ta'u Isaayyaas gartee waraana isaa harkaa qaba keeysoon isaa nagayaa jechuudha. Kanaafi Ameerikaan hundi Ameerikaan guddoon tun Itoophiyaa irraa abdii murattee Isaayyaas waraqaa barreessite aboo Afrikaa akkam goonaa jettee Isaayyaas mariisisu jirti jechuudha. Kana hunda kafidee addunyaa irratti isa deebise qaallichuma kanaa jechuudha. Qaallichuma kanaa jechuudha. Ummata duraan qawwee caccabaa yaa'u Tigireen dhawajee isnaapparii gurraacha gartee Turkirraa fide hidhachiise boodarra fannoon shororkeessa yaa nuun jee fannoo deeggartan maarroo deeggartan kan nuun jechuu eegale isuma jechuudha. Kun maali salphina inni fide jechuudha. Salphina inni fide jechuudha. So nama kana jala deemtee bahara dhiisi jaartii teetu deeffachuun hin dandeessu. Arra siin hin jenne sheekkaa abbuta gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Warri keenyaas warri dogoggoraan haa ta'u jaalala aangootiin haa ta'u namicha kana shuruu gootan namichuma kana wajji awwaalamtan malee ani irra deebiitiin isinitti hima. Munguddoon teenyatamma marii jettu tun mariin gaariidha gaarii abiyyi marii beekaa siya bar nama tokko akka beeku wajji deemanii mee maaliif inni mariidha jaa waan waboon gaarii jirtuufi malee waan daawwit ibsaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan mararaa guddinaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha.
waan marroo guddinaa gartee marroo dirriba gaara jiruufi jechuudha. So namni waan namni si kabajuuf san jabeeffatamoo waan namni si kabajuuf san irratti olola oofaa waan namni si kabajuuf san busheessaa waan namni si kabajuuf san xiqqeessaa waan namni si kabajuuf san akka isiin diigamtu haala mijjeessaa sigal diina keetitti deemta ulee harkaa qabduun lafa keeyseeti diina kee kamancaa qara qabuun dhaabbatutti deemta waboon isiniif gaachena waboon oromiyaaf gaachena oromiyaan mana michi federaalizimii diiguu deemu tana waboo tana baraara rabbii gaditti jennee abdii qabnaa jechuudha. Hayyoota gartee keenya addunyaarra jiru kana baraara jennee abdii qabnaa jechuudha. Ummata kanarratti ololoofsisaa. Jaawariin bitamaa Ijiptii jechisiisaa. Waboodhaan ergamtuu wayyaanee jechisiisaa. Namicha kanaa wajji mari'annaa manaa isin. Manaa. Itti milkooytanii abadan itti milkooytan. Isini wajjini mari'ataa kijibaa naanji. Arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqisi. Yoo inni kalaama tokko isini wadallisaatii fi innillee yoo isini kennan sigale ni eeydan qabaanaa ta'an dubbinan isiniin jedha. Maritti mootummaa haajamuu miti. Nama dandeettii qabu, nama beekumsa qabu, nama yaada qabu, sigale nama roodmaappii qabu, nama gartee haala biyyatti tarkaanfachiisu ajandaa lafaa qabuutu ajandaan kiyya kana jee si dura gattaa'ee si mari'ata. Koriidarii jee koriidariin nu hojjenne. Sigale ida'amu jee ida'amuun hirrisuu taate. Ida'amuun wal jibbuu taate. Wal facaasuu taate. Naannoon Amaaraachi buqqa'uu taate. Tigraay buqqa'uu taate. Oromiyaan adda addaan bibittinnaa'uu nageenyi dhabamuu taate jechuudha. Yaanni inni fide kanummaan dalage kami. Ya caakkaa project, ya maarree project, mee caakkaa projectii hoteelan inni irra deemaa eebisaa ture sun, paarkingiin irra deemaa eebisaa ture sun, mee galiin biyyattiin irraa harkatte tami har'a waggaa kana tami. Sigale? Bakki inni ijaaraa ture sun mindaa hojjettoota kafaluu dadhabdee cufamaa jirti. Hoteelli guddaan Karrayyuu keessa ijaaran. Narraayimi wancii harti wancii tan akkasitti tolchanii faarsee bulaan maraatee huujee maraatu sun okay galii maal galchuu jirti. Ifi hojjettoota siitii waan kafaltu dhabdee hojjettoota nama dhibbaa fi waan ariine harri wancii. Sigale? Mindaa waan hojjettoota baaftu dhabde namni dhufee daawwatu namni bakka namni turistii jechuun maali ka bashannana barbaadu jechuun ka du'a barbaadu miti qabsaawaa jechuun miti bar turistii jechuun ripeelolaa miti bar nama bashannana barbaadu jechuun namni bashannana barbaadu bakka nageenyi jiru barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa seeftiiti barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa dagarra buutuun barbaaddatu jechuun osoon imbaasiin Ameerikaa Itoophiyaan dhaqinaa jettee ibsa baaftu turistii tamtu Ameerikaa irraa sii dhaqa sigale. Faarsee bulaa rabbi gadhiise Amaara gangalchina jee maallaqa liqii guurateeti keeta bitatee asii yaa'u kana dhiise. Kun osoo gisduu illee irraan kaanne sigale. Namarraa hin haasa'u jiraan. Nama gartee bizinesa godhuu danda'u, investi godhuu danda'u, maal godhuu danda'u kanarraa hin haasa'u jira jechuudha. Sigale. Kadachii kadhachuudhaaf asiiti keeta liqii fudhatee dachii mootummaan dachii naa kenniteetiin ganaa tujjaaru majee asii biyya alaatii galu faarsee bulaa miskiina ifiifu asitti jiruun paaswoordii gaafatte kanarraa dubbachaa hin jiru namarraa hin haasa'u jira. Warra investii bileenaan godhu kun maalitti haajama nagayatti haajama. Bashannanee raahaa godhee qaadhimaasaa ijoolleesaa haadha manasaa qabatee gartee honxooxxoo keessa deemuuf nagaya isa barbaachisaa jechuudha. Nagaya san uumuu yoo hin danda'in eenyuun si dhufu. Mana gubachuu jiru eenyuutti ol seena meena boorsaa qabatteeti mana gubachuu jiru keessa eenyu ol seena. Irraa dheessita malee Itoophiyaan akkas godhee jechuudha. Sigale. Haa amma baalee kana kunoo soofumar kana faranjittii takka
تديم تو أركانيتي كتاساسي قال فرنجتي تك سنو اللي فارسي بولا جنا جنيه جيسين سيا ويكونو صوف مر فرنجي دايت صوف مر دور فرنجي لا إنا قلتي تياتو أكا قرتي مسلمين هجي ياوتي دور صوف مرتي فرنجين قافو وياني سن لا إنا قلتي ياوتو أما تكو مكر تسارب بقرسيسي دي way faranjii dhufe nageenyi bu'ee jaa sigal qaallitti waa basaasuu ichi deemtullee hin beeku bara sigal takka faarsee bulalleen janaajanee geessuun beeku sigal so biyya kas keessa jirtu sigal biyya gartee baxaabbaxamtee laaqamtee gartee namichi olii gad dha'ee akka godhu wallaalee bira taa'u kana investoroonni itti gayyaa jettee ekonomiin guddatti jettee bahara naadee bifti jettee sigale yoo eeyda ta'e maraataan si malee namichi gartee waan aangoon isaa tiif godha aangoo isaa ama tokkollee baatii muraasallee aangoo sarra bulchu godhu jira saniifu obboleeyyan kiyya wanni nan isiniyyuu wanni nan isin kadhadhu biyya baraarrachuu maraataa harkaa biyya baraaruu yeroon isaa amma yeroo wal dhageeffannee ilaaf ilaamee wal dubbifne hayyoota keenya mariisisiifne waboo teenya mariisisiifne sabboontota keessa jiru haqunnamtii qabnu mariisisiifne makkalaakiyaa keenya mariisisiifne sigale mariisisiifne yeroon gartee gatteenye biyya akkam qabaachuu qabna amma hayyoonni keenya abiyyi wajji mari'achuu dhiisi abiyyi booda akkam ta'u qabna irratti haasa'u jiran abiyyi booda biyya akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jiran sigale diplomaasii akkam ollaa keenya wajji qabaachuu irratti dalagu jiran biyya tamii wajji hariiroo keenya cimsanna jedhaniiti sigale horii Arab Emirates kan maraataan akka guuree durooyin bitu jiru kana Itoophiyaan akkami firraa kafaluu dandeessi jedhaniiti kanarra mari'achuu jiran jechuudha. This game is over. Mootummaan kun dhumatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay harkaan qabu. Amaaraa harkaan qabu. Oromiyaa harkaan qabu. Sigale. Oromiyaa baadiyyaa waa takka harkaan qabu. Bakka qorqorroon hin jirre mootummaan hin jirtu sigale. Sigale. Isiniif gala. Magaalaa keessa haga tokko kaadireen gartee waraanaaniif marsitee deemti malee bakka hin jirtu jechuudha. Abbaa fedhee sijjeessaa jechuudha. Qeellam Wallaggatti ozoona haati teessee akkatti ilaaltuuti ilma duratti itti lakkaawanii jechuudha. Biyya kanaa kana keessa badhaadhinaa dhufaa maarree dhufaa jee faarsee bulaan lafa dhiitaa jechuudha. Faarsee bulaan haga ganama abiyyi baqate janii riidoon dabarsutti lafuma dhiita. Mangistuu Hayilamaariyaamis bara hanganam tokko hafuun numaan loloosoon juuti boodarrachumaan kutee fi lola ta'ee hafe. Kunis akkasuma numaan loloosoon juu kutaa jechuudha. Aangoo jaalachuu caalaa aangoo kamittiin tursiifadhaan isaanii galaan jirtu jechuudha. Ilaaf ilaameen mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan kun jechi kun isaan biratti hin dalagu jechuudha. Ndalagu jechuudha. Sadiifu ummata keenya hayyoota keenya wajji wal dubbisa wal dhageeffadha wal jalayaa waliif abbooma wal kabaja namni waliin kabanye maas bakki gahu hin jiru jechuudha. Bakki gahu hin jiru. Bakki gahu hin jiru. Yoo wal kabajji malee yoo hayyuu kee kabajji malee jechootaan hayyoota kee darbachaa. Bar dhuga rabbi dubbachuuf Oromoo irraa galata eeggachuun hin barbaachisu hayyoonni keenyallee. Oromoon nama isii qabsaawe Adam Jilooti jaani hayyuu Oromoo keessaa tokko Oromoof du'aniiti Oromoof badaniiti Oromoon badanii jedhan sigale. Oromoo tanaa nama keessaa jibbamtee baateeti Oromoo tanaaf xiqqaatteeti booda Oromummaan sun deebitee si xiqqeessiti jechuudha. Saniifuu wanni isin